qajeelchi waliigalaa poolisii magaalichaa waancaa nageenyaa galii walitti qabu ijaarsa piroojeektii hidhaaromsa guddicha Itoophiyaa qajeelcha poolisii waliigalaa naannoo Oromiyaatiif dabarsee kennee jira. Sagantaa walharkaa fuudhinsa waancaa nageenyaa hidhaaromsa guddicha Itoophiyaa kanarratti ergaa kan dabarsan ajajaan qajeelcha waliigalaa poolisii magaalaa Finfinnee Komishinar Geetuu Argam miseensi poolisii magaalaa Finfinnee hojii nageenya amansiisaa waareessuu fi olaantummaa seeraa kabachiisuu hojjetuun cinaatti qoodni hirmaannaa misoomaa keessatti baachaa jiru daran olaanaa ta'uu dubbataniiru. መላው የጸጥታ አካላት ለሀገር አንድነትና ሉዓላዊነት ከሚከፍሉት መስዋዕትነት ባሻገር በሀገራዊ የልማት ስራዎች የሚጠበቅባቸውን ሁሉ qaamni nageenyaa hundi aarsaa tokkummaa fi birmadummaa biyyaaf kaffalaniin gamatti misooma biyyaa keessatti itti gaafatamummaa qabanis sirnaan baachaa jiru. Milkaa'ina piroojeektii faajii tokkummaa biyyaalessaa ta'e ijaarsa hidha haaromsaa Itoophiyaaf waggoota darbaniif deeggarsa olaanaa taasisaa turani. Hooggansii fi miseensi qajeelcha waliigalaa poolisii magaalaa Finfinnee dhagaan bu'uuraa hidha haaromsaa guyyaa kaa'amee jalqabe kallattii adda addaatiin tumsa taasiseera. Poolisiin magaalaa Finfinnee hooggansaa fi miseensa isaa hirmaachisuun waancaa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa poolisii federaalaa irraa guyyaa fudhate irraa kaasee sosochii galii walitti qabuu gaggeessaa tureen birrii miiliyoona 100 ol kan walitti qabe yoo ta'u hojiin ijaarsa piroojeektii hidha haaromsaa guyyaa eegalee irraa jalqabe ammoo waliigalatti birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 8 ol walitti qabuun kan gumaache ta'uu gammachuu guddaan ibsuun barbaada. Daayrektarri olaanaa waajjira qindeessaa hirmaannaa uummataa piroojeektii ijaarsa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa Dr. Aragaawii Barheen caasaan nageenyaa Itoophiyaa ijaarsi hidhichaa rakkoo nageenyaa tokko malee akka raawwatamu taasisuu keessatti qooda baachaa jiruun dabalata deeggarsa maallaqaa taasisaa jiru galateeffatanii hanga boqonnaa xumuraa hojii hidhichaatti lammiin Itoophiyaa hundi ammas tumsuu akka qabu hubachiisaniiru. የፌደራል ፖሊስ የመከላከያ ሰራዊትና የክልል የጸጥታ ኃይሎች አመራሮችና አባላት በመላ ሀገራችን የህዝባችን ሰላምና ደህንነት በማረጋገጥ hooggansaa fi miseensi poolisii federaalaa raayyaa ittisaa fi caasaan nageenyaa naannolee nageenyaaf tasgabbii biyyaa fi uummataa mirkaneessuun ijaarsa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa dabalatee bu'uuraaleen misoomaa garee shororkeessitootaa fi farreen nageenyaatiin akka hin mancaaneef eeguudhaan dabalata gama maallaqaatiin misooma biyyaa keessatti hirmaannaa olaanaa taasisaa jiraniif galata guddaa qabna. Caasaan poolisii magaalaa Finfinnees aarsaa biyyaaf kaffalu dabalatee hidha haaromsaaf tumsi taasisee olaanaa waan ta'eef galata guddaatu isaaf mala. Sagantaa walharkaa fuudhinsa waancaa nageenyaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa poolisii magaalaa Finfinnee fi naannoo Oromiyaa irratti kan argaman kantiibaan itti aanaa magaalaa Finfinnee obbo Jean Xiraarabaay hojii ijaarsa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa keessatti magaalaan Finfinnee kallattii adda addaatiin hirmaannaa ho'aa fi bakka bu'iinsa hin qabne taasisaa jirti jedhan. ከተማችሁ አዲስ አበባ ላለፉት ጊዜያት በተሰራው ሰፊ ርብርብ ግንባር ቀደም ሚናን በመጫወት ሀብትን በማሰባሰብ ወጎተን ደርበን keessatti magaalaan Finfinnee piroojeektii ijaarsa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaaf birrii biiliyoonaan lakkaa'amu walitti qabuun magaalaa adda durummaadhaan deeggarsa bal'aa taasisaa jirtudha. Keessaa kutaa magaalaa Kolfeetti maqaa hidhichaatiin paarkii moggaasuu fi ijaarsisuun hawaasa dadammaqsuun galiin akka walitti qabamu taasisaa turteetti. Waancaa nageenyaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa qajeelcha waliigalaa poolisii magaalaa Finfinnee irraa kan fudhate qajeelchi waliigalaa poolisii Oromiyaa akkuma caasaa nageenyaa biyyattii kaanii nageenyaa fi kabajamuu olaantummaa seeraaf aarsaa kaffaluun cinaatti ijaarsa piroojeektii hidha haaromsa Itoophiyaaf deeggarsa maallaqaas kutannoo olaanaan kan taasisu ta'uu ajajaan qajeelcha waliigalaa poolisii naannoo Oromiyaa Leetinaal Jeneraal Dirribaa Mokonnin ibsaniiru. እኛም የኦሮሚያ ፖሊስ አመራርና አባላት Poolisiin mootummaa naannoo Oromiyaa waancaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa poolisii magaalaa Finfinnee irraa yeroo fudhatu gammachuu olaanaa qaba. Poolisiin Oromiyaa muuxannoo galii walitti qabu poolisii magaalaa Finfinnee irraa argatetti dhimma ba'uun piroojeektii faajii tokkummaa biyyaa ta'e hidha haaromsa Itoophiyaa xumursiisuuf hooggansaa fi miseensota keenya hirmaachisuun dirqama irraa eegamu ni baata. Ijaarsi waliigalaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa yeroo ammaa 98.9 irra qaqqabu ragaan waajjira qindeessaa hirmaannaa uummataa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa.